بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota, bakkuma jirtan cufattu, guyyaaleen nutti addeemu jiru kuni guyyaa kabajamaadha. Guyyaan 10 guyyaa kabajamaa akkaan dalagaan isa keessa gaariin isa keessa dalagaa Rabbi biratti galata guddaa qabdu. Maali sun yoo ka jennu taate, نستقبل موسما عظيما، ألا وهو العشر الأول من ذي الحجة. Guyyaaleen nuti itti deemaa jiru ka keessa gartee gaamma waa hojjechuudhaaf fuulduraaf itti deemnu kuni guyyaa keessa namni oomisha guddaa oomishatu, waan aakhiraadhaa Rabbi bira gartee dalagaa bareedduu kaayatu saniitu fuuldura keenya kanatti nutti addeemaadhaa jira. Kuni maali yoo jenne, kurna Zulhijjaadhaa ka duraa, ji'a Zulhijjaa jedhamtu kurna siidhaa ka duraa kuni guyyaaleen isii keessa gaariin isii keessa guyyaalee kurna kana keessa dalagan Rabbi biratti galata gurguddaa qabdi. Kanaaf kanarraa yaadachiisa gartee namni akka isa maal fa dalaguu qaba. Dalagaan as keessa dalagan xiqqoo fi guddoon akka isa gartee khayrii irraa wanni dalagan takka hangam takka isiin guddina qabdii. Qiraatii Quraanaa akka isa qara'uun, miskiina nyaachisuun, yatiima uwwisuun, obaasuun, beela baasuun, rakkataa rakkoo furuun hangam takka akka isa kabajaa qabdi. Kanaaf hamma dandeenyutti hundi keenya, duniyaa tana namni irratti waaru irraa galuu jiraata. Ati dureessa taatu rakkataa miskiina meeqaatamiitu jira. Dhabaa meeqaatamiitu jira. Ka waan uffatu dhabe, ka waan nyaatu dhabe, ka garaan isaa beelaa, ka qaamni isaa duwwaadhaa, ka huccuu takka qaamarraa hin qabne. Qabbana keessaas, oowwa keessaas kanaatu jira. Arra nuti yoo huccuu uffannee yaane, yoo nyaata bareedaa ka nyaannu taate, ka kana hin qabneetu jira. Kanaaf gaarii ji'a kana keessa gartee gaa kurna Zulhijjaa kana ka duraa kana keessa dalagan kanarraa qooda akka fudhannuuf, kabajaa kurni Zulhijjaa qabu kana gabaabinaan namuu haa yaadannu. Jalqaba duraatti kurna Zulhijjaadhaa kana ka duraa Rabbiin ni kakateen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر jee Rabbiin kakate. Ifa ganamaatiin kakadhe, bariisaa ganamachiin ibusaniin jee Rabbiin. وليال عشر, halkanoowwan kurnaan kakadhe. Halkanoowwan kurni kun kami jennaan, turjumaanni Qur'aanaa Abdullah ibn Abbaas رضي الله عنهما kana kurna gartee gaa Zulhijjaadhaa ka duraa kana jedhe. Kurna Zulhijjaadhaa ka duraa kana kan inni kakateen, Rabbiin kakateen kurna duraa kanaa je'eeti ibse. Akkasi kurna Zulhijjaa ka duraa kana Rabbiin gartee gaa oggaadha waan tokkoon kakate, kakuun Rabbii suni kakuu guddaadha, wanni sun waan jabaadha jechuudha. Kanaaf ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام kurna Zulhijjaadhaa ka duraa kana oggaadha ibsu, hadiisa sayya keessatti Nabiin akkana jedhe عليه الصلاة والسلام. Hadiisa Abdallah ibn Abbaas odeesse, hadiisa Bukaarii keessatti, akkasuma hadiisa gartee Tirmiziin faan, Abi Daawud faan odeessan keessattis, ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله منه في هذه الأيام العشر، يعني عشر ذو الحجة. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. Ergamaan Rabbii kiju hadiisa sayya kana keessatti, dalagaan. Maa min ayyaamin je jalqabatti, maa min ayyaamin, guyyaaleen tokkolleenuu hin taane. Jabeeysee waan kana ergamaan Rabbi. Maa min ayyaamin, guyyaaleen tokkolleen numan taane, al'amalu saalihu fiihinna, kani dalagaaleen gaariin isii keeysa dalagan, ahabbu ilallaahi, gara Rabbiitti jaalatamoo, minhu fi haadhihi al-ayyaam al-ashr, isarra, dalagaa sanirra, guyyaa kurna kana keessa dalagaa, guyyaa kurna kana keessa dalaga dalaganirra dalagaan jaalatamu tokkolleenuu gara Rabbiitti ka jaalatamu dalagaa guyyaa kurna Zulhijjaa ka duraa keessa dalagan kanarra inuman jiru je guyyaan tokkolleenuu. Dalagaan dalaga yoo jette, kurnan Ramadaanaa ka boodaan keessaan dalaga, Quraanan keessa qara, sadaqaan keessa sadaqadha, miskiinaan keessa beela baasa, uwwisa, daara baasa yoo jettes, achi keessatti dalagaan gartee kurna Ramadaanaa booda keessa dalaganii fi kana kamtu irra caala hogguu jedhan, ka kurna Zulijjaa ka duraa kanaatu irra caala jechuudha. Maaliif? Ergamaa Rabbiitu akkana jedhe. Maa min ayyaamin jedhe, guyyaaleen tokkolleen numan taane. Maaliif? Maa min ayyaamin jedhe, guyyaaleen tokkolleen numan taane hogguu ergamaan Rabbii jedhu. Kani dalagaan isii keessa jaalatamu guyyaa kurna kanarra guyyaaleen tokkolleen numan taane hogguu jedhu. Asitti ayyaam jechuun kuni warra beekumsa qabu biratti nakiratun fi siyaaqin nafyi jedhan. Wanni kuni waan bal'ina qabu tokko ka gartee waa hedduu qabatu. فتفيد العموم القطعي أنه لا يوجد أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأشهر. Guyyaaleen tokkolleen numin jiru. Maali, wanni kun jabaadha. Maa ayyaamun jechuu bar inni guyyaaleen tokkolleen inuman jiru kan dalagaan gaariin keessa gara Rabbiitti irra jaalatamu keessa dalagan guyyaa kurna kana irra wanni caalu numan jiru. Kakkana jiru ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaami. Irra beekaa gartee gaa uumaa Rabbii, ka Rabbii isaa beeku, ka shari'aa Rabbii beeku. A'lamul khalqi bishari'ati Illaahi subhaanahu wa ta'ala wa a'lamul khalqi billaahi subhaanahu wa ta'ala. Irra beekaa namaati ka gartee amantii Islaamaa nuttiin dhufe ka beeku. Ka Rabbii isaa nama cufarra beeku. Wa bimaa yuhibbu Allahu subhaanahu wa ta'ala, waan Rabbiin jaalatu cufaas ka beeku. Isaatu akkana jedhe. Yoo namni tokko ka'ee dalagaan gaariin kurna Zulijjaa kana keessa dalagan dalagaa gaarii kurna Ramadaanaa ka boodaa keessa dalagan irra kanaa irra caala je'e, dubbiin kanumaatu dhugaadha jechuudha. Maaliif? Ergamaa Rabbiitu kana alayhi salaatu wassalaami. Lahu daliilun min kalaami Rasuulillaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ergamaa Rabbiiti akkana jennu. Dalagaan namni gaariin namni dalagu bakka feete cufa keessa gaarii numa dalagi, bakka yaani karaa gaariitti hoggayyuu numa dalagi, ati ammoo guyyaa kaan dalagaan keessa sawaaba gurguddaa qabuun dalaga yoo jette, kurna Ramadaanaa tiisii miti, kurna Zulijjaa ka duraa kana. Ergamaa Rabbiitu kana jedhe. Kanaaf kanarraa wani namarraa barbaadamu maali hogguu jennu, asirratti ergamaan Rabbii dalagaan tokkollee nuu gartee gaa'e guyyaan tokkolleen ka dalagaan isa keessa jaalatamu guyyaa kurna kanarra ka caalu inuma hin jiru, kurna Zulijjaa ka duraa kana. Waan ergamaan Rabbii akkana je'eef ni gaafatanii ergamaa Rabbiiti, hay karaa Rabbii keessatti illee qabsoo godhuun moo jedhanii gaafatan. Yoo kaatee gabbaatee jihaada jettee baatellee moo, diina Islaamaa dhowuudhaaf, kaafira cabsuudhaaf yoo deemtellee moo jedhaniiti gaafatan. Walal jihaadu fi sabiilillaahi jee Nabiin alayhi salaatu wassalaami. Karaa Rabbii keessatti qabsaa'uulleen dalagaa gaarii kurna kana keessa dalaganitti hin qixxaa'u waa tokko malee jedhe. Nama tokko ka gartee gaa horii isaatiis qabatee qabsaa'uunidhaadhiif akkasuma gartee lubbuu isaatiinis gabbahe malee. Illaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi, nama gartee gaa horii qabatee lubbuu isaatiinis karaa Rabbii keessatti nin duula je'ee bahee, walam yarji min dhaalika bishay'in jedhe, mataa fiitiin kan galin, horii isaatiinis wanni takka illeen kan deebiin gartee irraan deebiin, achumatti karaa Rabbii san keessa akka du'e malee. Kuni bichiitiin irra ni caalaa dalagaa keessa dalagan kurna Zulijjaa ka duraa kana keessa dalagan. Namni tokko yoo qabsaawee achiin du'e, akkuma bahe sanitti hin galin taate, san qofaatu caala malee qabsooytellee yoo galte kanatti hin qixxaawu jechuudha. Jihaada gootee kaafira lafarraa galchiteellee yoo galte kanatti hin qixxaawu, yoo chumaan cilee taate malee jechuudha. Duutee. Kanaaf dalagaan akkeessa dalagan, sadaqaan akkeessa sadaqatan, wanni gaariin akkeessa dalagan, qur'aanni akkeessa qaraatu, qur'aana kurna Zulhijjaa keessa qaraatu kuni qur'aana kurna Ramadaanaa ka boodaa, ashril awaakhir min Ramadaan sanirra kanaatu irra caala jechuudha. Sadaqaan xiqqoon akka isa kennattu gatii guddaa qabdi jechuudha. Rabbi biratti galata guddatti hirkatta yaa ilma namaa. Hadiisa biraa keessatti Nabiin akki jedhu alayhi salaatu wassalaami: Maa min amalin adkaa cinda Allaahi azza wa jalla. Dalagaan tokkolleen ka qulqulliidhaa hin jiru Rabbi biratti. Walaa a'zama ajran, ka galata guddaa akkaan qabu hin jiru. Min khayrin ya'maluhu, gaarii namtichi dalagurra, fi ashri al-adhaa, korna Zulhijjaadhaa kana keessa, ka duraa kana keessa kan namni muslimaa dalagurra dalagaa Rabbi bira qulqulliin, dalagaan guddaan galata guddaa qabu. Walaa a'zama ajran jee bara, ka dalagaa galata guddaa Rabbi biratti qabu dalagaa namni kurna kana keessa, kurna Zulhijjaa ka duraa kana keessa dalagurra inuma hin jiru. Achittis qiila wal jihaadu fi sabiilillah, hadiisa kana keessattis karaa Rabbii keessatti gartee qabsaa'uu illee immoo jennan, qaala wal jihaadu fi sabiilillah azza wa jalla, karaa Rabbii keessatti illee qabsaa'uuni, illaa rajulun kharaja binafsii wa maalihi falam yarji min dhalika bishay'in, nama akkuma gartee qabsaa'uudhaaf horii isaa fudhatee ka'ee, mataa isaatiinis ka'ee gartee gaa diina dha'uudhaaf kutee hin deebi'in maleedha. Rawaahu Daarimii wa isnaadu hasanun kama fil irwaa, Albaaniin irraa dubbate. Duuba kanaaf edaanuu dalagaan galata guddaa kan qabu Rabbi biratti yoo ni dalayna jaan, dalagaa kurna Zilhijjaa kana keeysa dalaganii. Asirratti dalagaan ja'a namni dalagaan hedduudha, maal fa dalaganii kurna Zilhijjaa kana keeysa yoo ka jennu taate, hedduudha. Sheekh Ibn Taymiin akki jiru rahimahullahu ta'ala: wal amalu saalihu mutanawwi'un, dalagaan gaariin namni dalagu gosa adda addaa jira. Qur'aana qaraata, zikrii Rabbii, Rabbii kee faarsita, tasbiiha goota, tahmiida, takbiira jechuun, subhaanallahi jette, alhamdulillahi jette, Allahu akbar jette, gaariin nama ajajja, hamtuurraa nama dhoorkita, salaata salaatta, salaata sunnaa heddummeessita, sadaqaa akkeessa kennatte, birrul waalidayni, haadha abbat tola oolta, silatu lil arhaami, aanaa kee maxxanfatta akkeessa. Wal a'maalu saalihaa laa tuhsa, dalagaaleen gaarii namman qabdu. Yataama akkeessa maxxanfatta, yataamaa dhawwifta, beelawaa beela baafta. Arra akkeessatti idaa tasaddaqta bidirhamin, qarshii takka gartee arra yoo ka sadaqattu taate, fi haadhihi al-ashr, kurna Zilijjaa ka duraa kana keessa yoo qarshuma takka sadaqatte, maallaquma feetettu haa taatu, watasaddaqta bidirhamin fi ashri Ramadaana, kurna Ramadaanaa ka boodaa san keessatti yoo kaatee qarshii takka achi keessa sadaqatte, fa ayyuhuma ahabbu ila Allaahi, kamiitu gara Rabbitti irra jaalatama? As-sadaqatu fi ashri Zilhijjaa ahabbu ila Allaahi min as-sadaqati fi ashri Ramadaan. Kurna kana keessa, kurna Zilhijjaa kana keessa qarshii takka ta sadaqattu saniitu ka Ramadaana keessa, Ramadaana kurna boodaa keessa sadaqattu irra caala jechuudha. Kuni ergamaa Rabbiitu nuu ibse. Silaa gartee wanni jabaan namni tokko gartee egaa qabsaa'uudhaaf, diina dha'uudhaaf, lubbuu fii kennee, horii fii baasee deemuu sanirra wanni jabduun jirtu sunuutti hin qixxaawu yoo namtichichiin akkuma jihaada godheen achiin hafe malee. Kanaaf dalagaan as keessa namni dalagu hedduudha. Akkeessa ni sadaqatani, akkeessa laa ilaaha illallah, subhaanallah, walhamdulillah kana namni ja'a. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu heddummeessita kana keessa bakka jirtu cufatti. Masjiida keessa jiraattus, magaalaa keessa jiraattus, mana kee jiraattus, bakka deemtu cufatti kana heddummeessita jechuudha. Kanaaf kuni Zulijjaadhaa kabajaa gurguddaa akkanaa kana qaba. Kanaaf akkeessa soomanni hoo yoo jenne, soomanninis akkasumatti akkeessa caala, akkuma isheen dubbatu kana. Maaliif? Hadiisa gartee gaa hadiisa Afsaa Umar ilma Khaxaab radiyallahu anhu, ergamaan Rabbii ikki jedhe. Anna Nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaana laa yada'u siyaamaha jette, soomana gartee gaa kuna Zulijjaa kana kan lakkisu kan lakkifne ta'ee, wa haadhaa huwa alqawlu raaji'u jedhan, kan lakkifne ta'e akka isa soomanin soomanaa. Ammoo hadiisni Muslim ka dhufe bakka soomanaatti kani gartee gaa Aishaa radiyallahu anhaa, ergamaan Rabbii kurna kanan soomanu jette. Ulamaa'in islaamaa wanni jedhaniin jedhe, oggaadha gartee hadiisni lama kan wal dhufu taate, orma gartee amanamaa lamarraa akka isatti tokko gartee gaa nabin hin soomane yoo jee, kun soomane jee, kani soomane jiru kanaatu durfama. Yuqaddamu almuthbitu, kanaatu durfama. Maaliif? Beekumsaa isa bira jira. Kanaaf maaliif dalagaa kanaatu san qabata jechuudha. Kuni maa min ayyaamin alamalu saalihu fiihinna ahabbu ila Allah min haadhihi al-ayyaami al-ashr jechuma kanaatu dalagaa keessa seena, soomaniniisi kana qabata. Kanaaf dalagaan namni akka isa dalagu, soomanaas haa taatu, sadaqachuu haa taatu, wanni takka tagartee akka isa dalagaa gaarii taatee hin seenne hin jirtu. Kanaaf ilmi namaa gartee gaa akkuma gartee yoo dandahe akka isa gara gartee gaa waan udhiyyaan godhufaas kanaas gartee gaa wareegaas namaaf dhiheeysee irra qopheessee, booda miskiina hunda gartee iida irratti nyaachisuunis akkuma barbaadamutti gaariin akka isa dalagan hamma hin qabdu. Namayyuutti hirmaannee gaarii tanarraa qooda haa fudhannu asirra. Kana duuba asirratti immaas gaaruma gartee akka isa dalagan kanarraa gabaabinaan gaarii akka isa dalagan hedduudhaa jira jenne. Miskiina nyaachiftaa, yataama gartee gaa uwwiftaa. Kanarraa gabaabinaan yataamaadhaas akka isatti akka gaaritti yaadachuu dandeenya jechuu. Ilmi namaa gartee gaa beelawaa taheetuma ammoos akkasumaan wajjiin horii kana namayyuu numa jaalata. Qarshii takkachi baasuu ilmi namaa waan fedhu. Rabbiin akki ju: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Muslimtoota takkaa orma Rabbii isaatti amane oggaadha dubbatu, Rabbiin orma gaarii dalagu ogguu dubbatu akki ju: ويطعمون الطعام, nyaata ka nyaachisani jedha, على حبه je. Horii san odoonuma jaalatanuu, takkaa nyaachisuu saniis odoonuma jaalatanuu jechuu qabata. Eenyu? Miskiinaa fi yatiimas ka nyaachisanii jedha. Dhabaa tokkoo fi nama gartee ijoollee gartee abbaan qabne sanis ka nyaachisanii, booji'amaa jaa kun hin jiru. يتيم ويتيما jechuu kana yaadachuu qabna, miskiina yaadachuu qabna jechu. Rabbiin bakka biraattis أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة jedha. Namni gartee wanni dalaguu qabu yeroo beelaa keessatti, yeroo adda addaa keessatti nama nyaachisu. Eenyu nyaachisanii? يتيما je. Ijoollee abbaan irraa duute yataamaa jetti Oromoonni beeyti. Kana kasitti dhiyaatu, kasitti hin dhiyaanne cufaahuu nyaachisuu qabda. Kanaaf ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام hadiisa sayya keessatti dhugaadha ibsu, kabajaa gartee gaa nama yataamaaf if qabee yataamaa uffisu. Guyyuma tokko maan uwwifne? Maa if qabdee nyaachifne? Maa hoggayyuu kafaalaa yatiimaa jedhaniin jirtu. Ergamaan Rabbii kijee bara عليه الصلاة والسلام hadiisa sayyida sahiya, hadiisa Saalim ibn Sa'ad keessatti kijoo: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Naafii namni yataamaadhaaf if qabe, hiyyeeyyii ban qabne saniif ka if qabee, ka isaan nafaqu, ka isaan nyaachisu, ka obaasu akka kana jeeti ergamaan Rabbii. أشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما. Ergamaan Rabbii quba lamaan akeeke jechuudha. Hadiisa Bukaariidhaati. Duuba. Maal jee ergamaan Rabbii? Anaa fi namni yataamaadhaaf if qabee, ka yataamaa nyaachisu, ka obaasu, ka uffisu akka quba lamaan kanaati je. Maalii fi maaliin akeeke? Bissabbaabati jan quba daymaatii fi wal wusxaa quba gartee hamartiidhaa ka jan ka jiddu jireessaa kana. Kanaani ergamaan Rabbii akeeke. Asirratti. Kana lamaan maaliif Ergamaan Rabbii aleyh salaatu wassalaam akka qubni lamaan kuni walitti dhiyaatanii wal saahibanitti akka sanitti jannata keeysatti naa fi namni yataamaadhaaf if qabe akka kanaa dhiheenya kana qaba jedhan. Kanaafi ya'tii yawmal qiyaamaa musaahiban linnabiyyi sallallahu aleyhi wa aalihi wasallam ka musaahabatil usbu'eyni fil yadil waahida jedhan ulamaa'iin islaamaa. Akka qubni lamaan kun waliin maxxanee jiru. Akka kanatti hangam takka walirra jiraadhaas ulamaa'in bal'inas bal'isanii oggaadha ibsan. Jalqaba duraatti ergamaa Rabbii saahibuu yoo barbaadde kunoo akka kana jechuudha. Dura saahibummaadha. Ergamaa Rabbiitiin waahila taate jechuudha. Kamtu gartee gaa kaa quba daymaa kanaatu irra ol dheeraadha, takkaa'uu gartee akkana malee nuti gartee qixxeedha. Akkana jechuun dura saahibummaa jedhan. Ergamaa Rabbiitiin saahibuu yoo gartee isaan wajjin waahila ta'uu jannata keessa barbaadde qubni lamaan kee ka sirra jiru kana wali qabii laali hangam takka wajji jiranii ka Haafiz Ilma Hajar faan baanu akka kana saahibummaa ergamaa Rabbii yoo barbaadde yatiima bira dhaabbadhu yaa ilma namaa. Kana Haafiz Ilma Hajar akki ju'u hadiisa kana hoggaadha ibsu. Aalima Islaamaa tokko Ibnu Baxxaal jedhanii sanirraa hoggaadha ibsu bar akki ju'u. Haqqun alaa man sami'a haadha alhadiisa an ya'mala bihi liyakuuna rafiiqa nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil jannati walaa manzilata fil aakhirah afdalu min dhalik. Allahu akbar. Allahu akbar. Duuba ulamaan Islaamaa gurguddoon akkana jedhanii bar namni hadiisa kana dhagahe itti dalagu qabaa. Yataamaa bira dhaabbachu qabaa. Maaliif jennaan liyakuuna rafiiqa nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saahiba nabi Muhammad akka ta'u fil jannati jannata keessatti. Walaa manzilata fil aakhirah sadarkaan caaltu afdal ta caaltu numan jirtu min dhaalika. Sadarkummaan Ergamaa Rabbiitiin wajjin Jannata keessatti tahuu irra caaltu inuma hin jirtu jechuudha. Kana waan taheef yataamaas as keessatti yaadachuudha qabna jechuudha. Hadiisa biraa keessatti Ergamaan Rabbi akki jedhe. Hadiisa Abu Ya'laan, Xabraaniin, Ahmad faan odeessan. Sanadni isaa yani hasanii hadiisa gartee Albaaniin faan sahiihun lighayrihi je'een hadiisa sahiiha je'een. Ergamaan Rabbii akki je'e man damma yatiiman mee dhageeffadhu yaa ilma namaa hadiisa kana man damma yatiiman namni ifi qabe yataamaa tokko Ijoollee abbaa hin qabne, ilmoo abbaa hin qabne takka, ta gartee gaa yatiima ja'amtu tan abbaan irraa du'e, beyna muslimeyni, takkaa beyna waalideyni muslimeyni jedha hadiisa biraa keessatti. Ta gartee gaa haadha abbaan isaanii islaamaa kan irraa du'an san namni fitti qabe, maal keessatti? Fi xa'aamihi nyaata isaa keessatti fi qabee yoo nyaachise. Wa sharaabii uffata isaa, yaani dhugaatii isaa keessatti kan fitti qabe, nyaachisee fi if qabee, Hattaa yastaghniya anhu hamma gartee yatiimni kuni nyaata isaa sanirraa duroomee guddatee duroomu takkatti namni if qabee yataamaa nyaachisu if qabeefi wajabat lahul janna jannanni isaaf gartee gaa raggaate yookiin sabatte jedha ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaamii kunoo ergamaan rabbii akkana jedha walhadiisu sahahul albaani rahimahullahu ta'ala faqaala sahihun lighayrihi. Namni kanaaf akkanatti if qabe, yataamaaf if qabee ka nyaachisu, ka uwwisu, maa guyyuma tokkoo hun taane galata Rabbi biraa qaba. Kunoo kana. Hadiisa biraa keessatti immaasiis hadiisa Abi Dardaa radiyallahu anhu. Ergamaan Rabbii kiyya asitti Abi Dardaa oggaadha ibsu waa'ee yataamaa keessatti. Ata nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam ergamaa Rabbiitti ni dhufee jaa rajulun yashkuu qaswata qalbihi namni tokko ka goggogina qalbii isaa himatutti dhufe ergamaa Rabbiitti qalbiin na goggoga je'eeni jiidha nan qabdu wahuma Rabbiitu hin beektu waan takka akkumaan jiru hin beeku je'etti himatee bara. Maal jedhe ergamaan Rabbi? Qaala atuhibbu sani jaalattaa yaa namana an yaliina qalbuka onneen kee si laafee wa tudrika haajataka dhimma tee itti gayuu. Dhaqqabuu, haajaa tee cufa wali qabachuu ni jaalattaa je'eeni bar. Haajuma teetuu gartee gaa milkuma duniyaa fi aakhiraatuu milkaawuu jechuudha la. Wa tudrika haajataka. La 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 la. Eh? Ee dhimmi tee akkasii, duniyaan akkasii qaceeltu, aakhiraan akkasii qaceeltu ni jaalattaahii wa tudrika haajataka. Arra namni bakkatti dhumaa jiru bakkumatti gartee gaa akkumatti duniyaan isaa isaa barakattu. Akkumatti gartee gaa waan takka qopheeyfatu, waan takka dalagatu dunima tana irratti. Kana barbaadaamii? Kunoo Nabiin akki jedhe alayhi salaatu wassalaam ni gaafate, qalbiin si laaftee akkasii wajjin wa tudrika haajataka jedha. Dhimma tee guuttatuu jechu. Waan wanni tee sii qaceeluu ni jaalatta? Duniyaan tee sii qaceeluu, milkaa'uu ni jaalatta ta aakhiraatii fi duniyaatiis. Maal jeen? Ee balaa yaa Rasuulallaah, yaa ergamaa Rabbii ee nin jaaladha jennaan. Ergamaan Rabbii akki jeen, Irhamil yatiima, yaa namana yataamaadhaaf rahmata godhi. Abbaa isaa ka qabu ka gartee gaa sanii irraa du'e yataamaaf rahmata godhi. Wamsah ra'asahu, mataa isaa haqi. Wa ax'imhu, isa nyaachisi, min xa'aamika, nyaata kee ka dalagattu san irraa isa nyaachisi. Yalin qalbuka, onneen kee siif laafa. Wa tudrik haajataka, dhimma teetiin ni guuttattaa Rabbi duniyaa siif qaceelcha. La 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 irhamil yatiima jee. Yataamaa saniif rahmata godhi. Arra gariin namaa yoo yataamaa arke kana duraanuu waan Rabbiin mataa keessaa gad dhaweef hin beeynu jee mataa keessaa gad dhawaa bira kutaa ka ju'utu jira. Namni Rabbi isaa ittiin amanin jechuudha bar. Sii galee? Akkana hin jiin akka ergamaan Rabbii jee kana dalagi. Duniyaanis sii qaceeluu yoo barbaadde. Yoo nin milkaawa aakhiratti jechuu barbaadde. Qalbiin tiyya na laaftee waan Rabbiitiif jechuu yoo ka barbaaddu taate irhamil yatiima yalma namaa yataamaadhaaf rahmata godhi. Nyaachisi nyaata dalagaa dalagatturraa. Qarshii takka kenniifi. Walhadiis rawaahu xabraaniyyu waqaala al-albaanii hasanu lighayrihi. Duuba irra beekaa namaa yeroo teenya tanaaf mujaddida diin isa jedhamu Albaanii rahimahullahu ta'ala hadiisa kanarraa dhugaadha dubbatu kana jedhe. Hadiisni gartee egaa hadiisa nabiiti alayhi salaatu wassalaami. Kanaaf yaalma namaa yoo gaariin dalaga duniyaan tiyyallee naanaa bakka arkattu ka jettu taate kunoo yataamaa bira dhaabbadhu. Yataamaa bira dhaabbadhu kun bal'ina biraa hin haajamu. Abbaa isaa ka fedhu sanii irraa du'e. Gariin numaa haadha abbaan hundi guututti ka irraa dhumanii jira. Akka hin qabne ka gartee gaa daaraa ta'ee biyyee keessatti gartee waan uffatu dhabee akkatti jiru hin qabne. Kanuma keessa kan gartee gaa namni Rabbi hin sodaanne hundi mataa keessaa gad dha'u mudate. Haadha isaa dhabee, abbaa isaa dhabee, yookiin abbaa isaa dhabee. Ka biraa mudatee kan sun mataa keessaa gad dhawuutu jira. Laal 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 laal. Kanaaf Rabbi nuuf haa qaceelchu ilmi namaa kurna Zulhijjaa kana keessa gartee gaa waan gaarii dalaguu qabnaa kanaafuu yaadachiisa kanaaf Rabbi warra itti dalagu nu haa godhu namayyuutu jajjabaanne as keessa waan gaarii jedhamu cufa haa dalaynu. Harka qalleeyyii bira haa dhaabbannu, yataamaa bira haa dhaabbannu, haa sadaqannu, Qur'aana haa qaraanu, zikrii Rabbii haa goonu, laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Namni gartee Nabiin akki jedhe alayhi salaatu wassalaami, afdalu maa qultu ana wannabiyyuuna min qablii, afdalu maa qultu ana wannabiyyuuna min qablii. Irra caalaan naa fi nabiyyoonni naan duraa waan ja'anii laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah jecha tawhiidaa kana ilmi namaa gartee gaa kana heddummeessu laa ilaaha illallah Allahu akbar walhamdulillah kana gartee zikriin rabbii kanumaa ka biraatii miti afaan kee kanaafis si haa laafanii bakka deemtu bakka jiraattu bakka takkatti illee kanaafi gaarii dalaguu kana bira kunnee sadaqaa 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 as keessatti rakkataa keenya bira haa dhaabbannu yataamaa haa gargaarru hin ja'a ilaa hunaa wa sallallahu wa sallam alaa nabiyyinaa muhammadin wa alaa aalih.